Ashamaa harka fuune jaalatamtoota fi hordoftoota keenya nagaan rabbii bakkuma jirtanitti isin haa qaqqabu isiniin jecha haralee qophii biraa walitti deebinee jirra. Qophii keenya hanga xumuraatitti akka nu waliin turtan akkasuma hiriyoota keessaniif laayikii fi sheer gochuun akka biraan nu geessan namoonni yuutuubii keenyaaf haaraa taatan immoo sabiskiraayib gochuun gara maatii keenyatti dabalamaa isiniin jenna. Qabeenya dhuunfaa kan abbaa isaatii qabee kan ba'u akka maafooti. Qabeenya dhuunfaa kan abbaa isaatii qabee kan ba'u. Gaa'ela keessatti dhiironni dubartoota irraa maal barbaadu? Haadha manaa gaarii ta'uuf kanneen armaan gadii gochuun dirqama keeti. Tokkoffaa, sababa kamiifiyyuu abbaa manaa keetitti sagalee ol kaastee hin dubbatin. Sababiin isaa abbaa manaa ofiititti iyyuun mallattoo hinaaffaa waan ta'eefi. Lammaffaa, dadhabbina abbaa manaa kee hiriyoota kees ta'ee maatii keetitti hin himini, sababiin isaa deebi'ee gara kee waan dhufuufi. Ati immoo falmaa isaa waan taatefi. Sadaffaa, yeroo isa waliin dubbattu sochii fi mallattoo garaa garaa fayyadamuu dhaabi. Sochii kee sana gara biraatitti hiikkachuu waan danda'uufi. Dubartii oorituun hamtuun Mana gammachuu qabu keessa hin jiraattu. Arfaffaa, abbaa manaa kee fi dhiirota biroo waliin wal hin dorgomsiisini. Jireenya dhiirota biraa hin beektu, kan abbaa manaa kee malee. Yoo akkas goota ta'e abbaa manaa kee si jibba. Shanaffaa, hiriyoota abbaa manaa keef hin dhukkubsatini. Shakkii isin gidduu galcha. Dhukkuba isaanii dhukkubsatuu kan danda'u abbaa manaa kee ta'uu qaba. Durbi duudal fooftee akka ilma deessu. Eenyu yaade beeka? Kattaan bishaan yaasee akka nama baasu. Eenyu yaade beeka? Du'aan afur bulee akka du'aa ka'u. Eenyu yaade beeka? Leenci saafilaa fira akka namaaf ta'u. Eenyu yaade beeka? Kun hunduu ni danda'ama. Isaaf garuu ni danda'ama. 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 Ja'affaa, abbaa manaa keetitti jaalattee akka itti heerumte hin dagatini. Itti gaafatamummaa haadha manummaa kee ba'i. Torbaffaa, eenyuyyuu abbaa manaa keetirratti akka xiyyeeffatu hin eeyyamini. Kan kee kan akka barbaade gochuu danda'u kan kee kan keeti waan ta'eefi. Saddeettaffaa, abbaan manaa kee yeroo harka duwwaa gara manaatitti dhufu fuula itti hin guurini, fuula ifaadhaan simadhu. Salgaffaa, qabeenyaa jiru qusadhu, dafqa abbaa manaa kees sirriitti qabi, innis dhiigee waan fiduufi. Egaa kabajamtootaaf daawwattoota keenya qophii keenya har'aa asuma irratti xumurra. Kutaa lammaffaa argachuuf sabiskiraabii, laayikii, sheer gochuun hiriyoota keessanii biraan nu ga'aati nu jajjabeessaa isiniin jenna. Horaa bulaa.